biyya Beeruut keessatti Beeruutiin deemee anumti mataan kan koo 7:2 lubbuun koo ba'ee oole. Yoo sitti tole viidiyoo. Ani garuu kan hin jedhu waaqumti qofaan sinaa eegu. Dhugaa waaqa. Waaqayyo qofti sinaa eegu malee ammaa waanumti yeroo yerootti dhagaamu waan ulfaatudha. Salphaa fakkaata garuu waan ulfaatudha. Dhugaa waaqa. Akka waan bakka du'uu qabu jedhamee itti murtaa'e wayiitti shamarran jechuudha. Baay'ee du'a isaaniitu argamaa jira jechuudha. Gariin biyya namaa keessatti gariin immoo nagaadhaan galan yeroo jedhanii waan biraa dhagaama jechuudha. Bulee ka'e maaltu tuqaa irramoo wayiin tuqanii ergu laata baqaa gooftaatiin isin irratti hojjetu malee ni tuqamus akka waan galii du'i jedhamaniifaatti ammamoo akkastu ta'aa jira jechuudha. Dhugaa gooftaa baay'ee tokko na gaddisiiste jechuudha. Waan hundumaa xumuratee biyya arbaa xumuratee bakka karoora isaa biyyaa qabatee dhufee waan hojjetu hiriyaasaa faana mari'ate nama faana mari'ate bakka kana booda dadhabbii koo biyyatti aara galfadhaa, kana booda mana ijaarratti galuun qaba, kana booda gaa'ila dhaabbachuun qaba, kana booda jireenya jiraachuun qaba jedhee karoorfatee namni tokko shamarreen tokko gara biyyaa dhuftee osoo 7:2 hin guutin. 7:2 hin guunne baay'isawee 7:2 osoo hin guutiin akkas taatee yeroo jedhan abdii nama kutachiisa. Dhugaa garuu waaqayyo immoo waan godheef qaba siniin sinaa eegu. Namni tokko dadhabee yoo buqatee waan hojjete yoo nyaate yoo aara galfate yoo iddoo tokko ga'e baay'ee nama gaddisiisa. Garuu akkuma dadhabeetti yoo darbe baay'ee nama gaddisiisa. Dhugaa waaqa. Sanuu ijoolleen keenya immoo wanti nama aarsu immoo shamarran keenya immoo ijoollummaadhaan biyyaa bu'u akka lammii kan biraallee miti. Akka lammii kaanii heerumanii iddoo gahanii ijoollee godhatanii inni kan lammiin kan dudulloomee deema ijoollee 3 godhatee 4 godhatee ijoollee sana qofa guddisuudhaaf jedhee biyyaa ba'a. Kan keenya garuu utuu ofiyyuu hin guddatin umurii ijoollummaa otoo hin fixiin biyya namaa dhaqu. Bakka biyya namaa dhaqanii achitti humni isaanii ijoollummaa kanaan hojii gurguddaa hojjetanii waan isaaniin danda'amne hojjetanii dhibee isaan hin beekne isaan irratti ta'a yeroo dhufan bakka ala xuul hafuura baafachuu hin danda'an. Dhugaa waaqa kan mucattii kana akkas jechuudha. Nagaan isiniifaa ta'u kabajamtoota hordoftoota kakuutiyuubi bakka jirtanitti nagaan illee isiniifaa baay'atu hunduma keessaniif waaqayyoo inni ani amanadhu isinaa gargaaruun isin amanattan isinaa tiksu. Dhugaa waaqa bara kana keessa waaqumtiyyoo harka nama qabee waaqumtiyyoo nama gargaare malee humti tokko ta'aan jiru. Humti tokko baay'ee nama yaaddeessa jechuudha. Namni fayyaama osoo fayyaadha jedhamee osoo yaadamuuti bakka. Amma mucattiin kun kontiraata ishii fixxee galte jechuudha biyya Arabaati. Bakka hiriyoonni ishii baay'ee gammadaniif nagaadhaan galte waanuma nagaadhuma garuu dhibee. Dhiibbaa dhiigaa qabdi jedhama. Dhiibbaa dhiigaa baay'isee namni hin sodaatu. Dhibee kana jechuudha. Akka salphaatti ilaala. Dhiibbaa dhiigaa qabdi yeroo jedhamu waanuma akka inni ol hin kaane taasisu nyaata garaagaraa faarraa of qusata namni keenya yeroo umuriidhaan faa dabalaa deemu yeroo baay'ee yeroo umuriidhaan dabalaa deemudha kan inni dhiibbaa dhiigaa godhatu jedhamu. Kanaafu wanta nyaata zayitiifaa qabuufaa kana dhiisuu ashaboofaa qabuufaa dhiisuu jechuudha. Umuriidhaan ani kan hin beeku baay'inaan namoota umuriidhaan gurguddaa dhugaa waaqa sababii umurii isaaniitti faa dhiibbaa dhiigaa kun itti dhufa. Dhiiga ol ka'u dhiigni kee yeroo aaran faa yeroo waan tokko ka'an faa dhiigni kee ol ka'a baay'ee lafti siin mara bakka akkas waan akkasiitti. Garuu namni dhiibbaan dhiigaa kun yookaan damgi fitisa jedhan kun nama ajjeesaa jedhe namni hin sodaatu. Garuu ijoollee keenya haga ammaa kan hin dhagee ijoollee 3. Dhugaa waaqa tokko arsiidha tokko immoo asuma magaalaa Finfinneetti hospitaala seentee heerumuudhaafi tokko qophaa'aa jirtu hospitaala uumama seentee duute sadaffaa kan hin dhagahe immoo kun mucattii kan dhiibbaa dhiigaa qabdi garuu dhukkuba kan biraan qabdu jedhan ijoollee hiriyoonni ishii kana jechuudha. Laala dhibeen waan salphaadha jedhamee yaadamu. Namni hin sodaatu dhibee kana fayyadamu. Waanuma kana nyaata kana hir'isaa waan ittiin ol ka'u dhiigni sun waan sana hir'isa aariifaa aaruu dhiisa dhiphachuufaa dhiisa. Kana malee
dibaiye wan sodata mutigaru kanan duta gafana manjedu gawa ka bakka margo waqelu bushi hamaru baye wan bae karoro baye qabatte dufte riyashi fana wan mari atte wan hojjetulle wan godattu hundu malle jechuda garu gafa maljedama kibtat achun gafa lamafa galgalu masana dukube yeru masana buqatte jedan riyonni shi jechuda torbele mamongunne kambiye duftechu wan dadabde lenyanne wan hojjetatte letti arangal fannechu gawa qabaye ta kono magaddisisa waqayyo guftani dubushi hamaru matishi filleje jabin hakenu bayenna magaddisisa gawa qacarana kakanachu da nimni to kodadabisa nyachu qaba wanu jetti aragalfachu qaba amma garu wanti daga mu bakka shamarran bakka hindute wanakasi hasa ujechu da yana ma kesatti ihenni iwo kana skyro kesatte kas iwo duma dukkusachu shi daga habe lubbun shi be hejedani bae to kono magaddisistechu da misirro shi enkonille bae hinturre bae na magaddisise wol magalatu waqni sina e gudu ga waqakaru waqe lubbu guyadu mo ofisaati ka etti fu da jeda magaru mo halkana ne yero lubbun na madarbu mo na magaddisise ni gambra video jal qabaratti mucatti kana sin agarsiise kuni jechuudha yeroba ye lag bahar jechuudha bahara da kunde momti bahara fa ilalu hinde momti re mucatti munechuudha bahara kesatti erganya tamteti kan sheen baate jechuudha duga tokkommo akkamitta kabahu fatu namadiba erga bahar gad ishe fudate asi gad jal debar sekateti baatechu dasarra kate ofe ganna kanam shamarran kenya godan kanafi video hojjetechu da anyways bahara yero demamu jolleni letti si darbatte suku fisu dandesi amale bahara sanekessa to komo of darbata wande oto achi jiro soati jette yadu fi gesi bradu fachu argitani tiyote fi video saachu da takkan akkan matti akawani caljed hakka takkan mu humnan qillinsan ufe of darbata dufaychu bahara kanarra siresi dugawa qafe gachu qabdu ijollele yirufutani dentani baye siresi entini ofe gachu qabdu chuda mucattin kuna ma dugawa qa erga sani senani bashannanani kesemal jedani boder dakani shensente garwan wane jechun bakka yoroto ko toko wan manamatte ergu himbe kan damaleko namoni banke sun bashannanani gal ela hiyade tuyote koyetitti ayyana barinat fakkate ondo gaddu baade bashannanaf demani haada fi intala abba mana dani sadita ani jechu dawo etiopiawi mata ani koyet kesa kan jiratani bashannanaf demani baharisun haada fi intala oto hiyadamin irregaragale dufechu akan sinin jede kana altaka subuta ya altaka mu of darbata dufamne kas hailida ero of darbata dufu muca akan sabate fudatechu dawo kufise hatimmo mujaga ne ironi mucashi kufte sana kasfudu dabjetu ishe sitti debale humna ragaragalechu amalli bahara akas bahara galadin biya namasonechu da kanabsin leo fegechu qabdu dugawa qajollelle ra yegu qabdu kanasini damte mucattin kun lechu dani behera garo fegechu qabdu jolleni letti darbatamu sini sitti sin darbatu anu waqatu lubbu ko nawase male bahara kisatti gadi liqim sameni ofidu masammo olnatu feya kamti akam bay himbe ku jette chuda un magaltu waqiyun wa egu sinini lesina egu duga waqa gabu amanta qabderi waqa kisan karada barichi baye ulfater barichi baye wan ulfater amanta qabdenin waqa kisan kadada duga waqa baye si resite bariku